عليكم ورحمة الله وبركاته. كتاب خينيا تجويد المصور جزء لمفا متدرين نتي إرى جرو النبر متدري جاءو نبري قراتي قرآنا خيست ترجمتو نبري أكما دبني نبري يتشون. مال جنيني الهمز وشدة الصياح جنين. أما علمي أصواتها خيست مال جنين هو الضغط على مقطع أو حرف معين بحيث يكون صوته أعلى بقليل مما جاوره من الحروف جنيني. Nabriin akkaan kitaaba kanaa akkaan jala deemee laaletti bakkuma shani qoodamtii jedhee dubbachuu isaa laallee turre. Bakkaata shananirraa kan tokkoffaadha. Hoggaanii fi agartee qubee shaddii qabdurratti dhaabnu jennee turre. Qubee shaddii qabdu hoggaa irra dhaabnu waan qubeen waan kuttee fakkaattuuf qubee kutte san bakka buusuudhaaf sagalee qubee xumuraatirraa gama qubeetti aantuutti qubee xumuraa dura tan jirturraa gama qubee xumuraatti hoggaa dabarru sagalee addaatiin dabarsinee mul'isuudhaaf jecha nabrii fayyadamuun barbaachisaa tahee je'eeti dubbatee jira. Fakkeenyaaf alhayy jechuufaa, nabiy jechuufaa, wabath jechuufaadha. Yoo kana immoo lakkifnu taate nabii faataha waan taheef jecha alhayy faataha waan taheef akka akkas hin taane qubeen tun shaddiidhaa mul'isuudhaaf nabrii bira fayyadamnaa, sagalee biratti ol fuudhuu fayyadamnaa, sagalee qubee xumuraa dura qubee jirturra gara qubee xumuraatti hoggaa dabarsinu sagalee addaatiin dabarsuu qabnaa jennee dubbannee turre. Alhayy jennee wabath nabiy mustaqir jennee jechuudha. Ammoo isii tana keessaa kan fooyamu jennee turre kan keessaa fooyamu qubee gunnaadha. Qubee miimii fi nuuniin hoggaa shaddii qabaatanii dhufan keessaa baafamanii jennee maaliif jennaan isaan hoggaanii fi irra dhaabdu gunnaa isaanii mul'isuudhaaf jechaahu gunnaa dheertuudhaan irra dhaabda waan ta'eef osoo shaddii qabaatuu baatanii tanii fi gunnaa hin qabneen sukuna nama qofaan irra dhaabda adda addummaan isii dirree teessi waan nabri si haajamsiisu hin qabdu waan ta'eef jecha isiin keessaa baafamtii jenna. Fakkeenyaaf amma walaakin jannatan shaddii qabdu barbaannee laakin dhaabuu barbaanne sukuuna takka waan taateef qubeen sun laakin ummataati. Walaakin Allah sallam kajoo ammoo yoo dhaabnu hoggaa shaddii qabdu kana walaakin jennee irra waan dhaabnuuf isiin tun tan sukuuna takkaatirraa adda baatee jirti waan nabritti haajamsiisu hin qabu jedha. Akkasuma mallee qubeen qalqalaatilleen keessaa baafamti. Maaliif qubeen qalqalaa lachuutu hoggaa shaddii qabaattee dhufte ni mul'ifamti. Tan jalqabaa idgaama taatee qaraamtee mul'ifamti. Tan lammaffaa ammoo qalqalaa taatee waan qaraamtuuf isiin lachuutuu mul'attee jirti. Waan nabritti haajamsiisu hin qabu. Kanaafuu tunis keessaa baafamti. Fakkeenyaaf watab kan jedhu hoggaanii fi irra dhaabnu qalqalaadhaan jechuudha. Qubee jalqabaa watab jenneeti idgaamaan qaraane b jenneeti immoo kan lammaffaadhaa qalqalaa goone lachuu qaraanee jirra. Nabrii godhuudhatti wanni nu haajamsiisu hin jiru jedhee kanaaf keessaa baafamaa jenne kanas. Arra nabriirraa tan lammaffaadhaa tan irra jirru عند نطق الواو والياء المشددتين خجو خنا الرجل. نبري هقا قدمتم ملي هقا قبي واوي في ياء شدي قبن قران وجان واوي في ياء شدي قبن اللي نبرين نجرتي جا. فكينياف القوة القوة جنيتشو قوامين شرقية سيارة كسم ملي حييتم يو إسيتنا نبريتنا يوخاو سجلي برتو الكاسو تنا فيدمو باني أكوان قبينتن واوي في يئنتن واوي مدي تكاهو يئي مديتي فكاتي يجو قوة يوني ما فكنيا قوة يوني waawiin nuti qaraane kun akka waan waawii maddiidha ka jalqabaa jechuudha. Akkas fakkaata. Qawwaamiin yoo jenne laal. Qawwaamiin yoo jenne akka waan waawii liinii fakkaata. Kanaaf jecha quwwa sagalee nabrii tana fayyadamnee akka qubeen tun qubee shaddii taate mul'isnaa jechuudha. Akkasuma qawwaamiin yoo itti dabarrullee sharqiyyaa yoo jenne sharqii qubeen dura dabarte qubee kasraati. Kanaaf qubeen itti aanee dhufe ya'i. Ya'iin kun yoo sharqiyyaa jenne Akka waan ya'ii maddii fakkaata ya'iin sukuunaa kan jalqabaa. Kanaaf hoggaa ammoo sharqiyyaa jennee qaraanee nabrii itti goone shaddii san mul'ifnee jechuudha. Sharqiyyaa sayyaara iyyaaka na'budu iyyaa jaagari nama iyyaa akka waan ya'iin jalqabaa ya'ii maddiitti iyyaa hin ta'u jechuudha. Iyyaa ya'iin tun ya'ii shaddiiti malee ya'ii harfii maddii sanii miti jechuudha. Iyyaaka iyyaaka akkasitti nabriitti godhuu qabnaa jechuudha. Nabriin isiin lammaffaa hoggaanii fi kana ta'u tan sadaffaadha. عند الانتقال من حرف مد إلى الحرف الأول من المشدد. Hoggaanii fi tarkaanfatu yookaan dabramu qubee maddiirraa gara qubee jalqabaa tan shaddii qabdu. Hoggaa tarkaanfatamu qubee maddiirraa gaba qubee jalqabaa tan shaddii qabdu jechuun hoggaa maddii laazim tan musaqqal qaraanu jechuu gabaabinaan isin himuudhaaf. Laazim musaqqal hoggaa qara'uuf deemnu harfi maddii isiitirraa gara qubee itti aanutti hoggaa dabarru nabrii godhuudha qabna. Maaliif qubeen itti aantu sun qubee shaddiitii mul'isuudhaaf jechuudha. Fakkeenyaaf daabba sagalee ha jettu sana galtee hoggaan harfi irraa boosan santun nabriidha jechuudha. Xiqqoo saniin ol kaasan sun. Daabba daabba yoon jee akka waan qubeen tun takka qofaa akka waan fakkaattu saniif jecha shaddii mul'isuudhaaf sagalee tana fayyadamte jechuudha. Alhaaqqa agartee alhaaqqa akkuma san waladdoolliin waladdoolliin akka kanaatu nabrii ja'amaa jechuudha. Sadaffaan hogguu kana ta'u kan afuraffaadhaa nabriin عند الوقف على همزة مسبوقة بحرف مد أو لين. Hoggaanii fi dhaabdu hamzaa qubee maddii yookaan qubee liin isii dura dabarte. Hoggaanii fi dhaabdu hamzaa qubee maddii yookaan qubee liin isii dura dabarte irratti hoggaa dhaabdu nabrii gootaa jechuudha. Nabriin argamti. Fakkeenyaaf assamaa jettee jechuudha. Boodarra jeessaniitu nabrii jedhan. Assamaa jettee dhaabuun qabdu jechuudha. Alifiin akka waliin fakkaanne. Hamzaan bakka kana jira. Assamaa jechuu qabda jechuudha. Dhawutee bakka sanitti. Suu wajii shayii assawuu sadeen gubbaa fakkeenyi sadeen gubbaa harfii maddii boodaanii hamzaan dhufe lamaan boodaa harfii liin boodaan hamzaan dhufe jechuudha. Hoggaa isarra dhaabdu harfii maddiitis ta'ee harfii liin hoggaa dura dabran nabriin argamti jechuudha. Nabrii irraa tan shanaffaadhaatiif isa xumuraa عند سقوط ألف التثنية hoggaa kufuu alifii tathniyaadhaati. Awaawil jamaa'a yookaan waawiin jamaa'a hoggaa kufuu jechuudha. Littakhallusi jalaa bahuuf min iltiqaa'i saakinayni sukuunni lamaan akka waliin xuyne jalaa bahuudhaaf jecha hoggaa alifiin tathniyaa yookaan waawiin jamaa'aadhaa kufu. Iltiqaa saakinayni qaraanee turre. Idal tabasa hoggaatami yeroon nabriin barbaachiftu hoggaa wal fakkaate nutquhu dubbiin isaa qaraatiin isaa bil mufradi qaraatii alifii tasniyaa san kan mufradaatii wajjin hogguu wal fakkaate. Takkaa'uu kaa'uu waawiin jamaa'aa san hoggaa kan mufradaatii wajjin wal fakkaate nabrii godhuun argama jechuudha. Wadhalika sun ka quraana keessatti bakki inni jiru fakkeenyaaf dhaaqa shajarata jechuudha. Falammaa dhaaqaa ashajarataadha. Sukuunni lamaan akka waliin xuyne alifiin kufa. Yoo dhaaqa shajarata jettee qaraate akka waan namni tokko dhandhamee fakkaata muka sana. Agartee namni dhandhame muka sana lama ta'uu ibsuudhaaf sagalee xiqqoo ol kaafteeti qaafii irratti fayyadamta jechuudha. Dhaaqa shajarata sagaleen laal hedduu daqiiqiidha adda baasuudhaaf sirri ilaaltu malee adda hin hubatamtu. Dhaaqa shajarata jechuu fi waan isii dura dabartee wajjii fi taboodaatii wajjis tokkuma gootee qara'uudhaaf dhaaqa shajarata jechuun xiqqoo adda. Kuni maal ibsa ja'a? Alifiin kun alifii tasniyaatiidha jechuudha ibsaa jechuudha. Namni waan kana dandhamelleen karraa dubbachuu jirru Iltiqaa saakinanitti jecha kufe malee alii fi tasniyaa bakka kana jiraadha beeksisu jira. Akkuma san wastabaqal baaba, wastabaqal baaba, qaafii irratti sagalee xiqqoo ol kaasuu fayyadamte jechuudha. Akkuma san waqaala alhamdu, waqaala alhamdu, waqaala alhamdu yoo jette, waqaala alhamdu namichummaan tokko ka waan jee fakkaataa. Waqaala alhamdu yoo jette immoo sagalee nabrii tana itti gootee namni lama tahuu ni hubataa jaa namichi caqasu. Bikhilaafi faallaa fakkii asii olitti dubbannee tanaati. Dacawa Allaha rabbahumaan. Nabriin hin qabu jechu faallaa asii olitti dubbanneeti jechuun isaa nabriin keessa hin jirtu. Maaliif jennaan, licadami iltibaasihi bilmufradi, waan hin fakkaanneefi mufradaa wajjiin walitti fakkaachuun isaa waan hin jirreef. Kanaafuuhi inni kun faallaa jara kanaati. Hoggaa dacawa Allahaa qaraatu dacawa Allahan jedhan jiin. Maaliif inni durumaanuu dacawa Allaha jettee yoo qaraate alifii kufe malee ma'anaan nama lama tahuudhaa dirree jirti jechuudha. Daca Allaha taasilaa nam tokko ta'e kan mufradaa jechuudha. Kanaaf dacawa hoggaa je'eehuu lama tahuu ibsee licadami iltibaasihi bilmufradi waan ta'eef nabriin asitti hin jirtu jedha. Akkasuma waawiin jamaacaa wasaalihul mu'miniin, wasaalihul mu'miniin, على أن أصلها أصل نسي تهورتي وصالحو تهورتي يجودا. صفحة 44 irratti itti hamisha laallaa ja'a insha Allah. Kanaaf nabriin akka waliigalaatti Qur'aana keessatti akkaataan isiin itti argamtuu fi iddoowwan isiin itti argamtu shanan amma asii olitti dubbanne kanaa jechuudha. Kanaaf kaarraa asumarratti raawwanne insha Allah. Wanni nabrii dhaatanii fi akka waliigalaatti qaraanee cunfinee walitti deebisuudhaaf nabriin Qur'aana keessatti qaraatii Qur'aanaa keessatti iddoo shanitti argamtii jenne. Isiin tokkoffaadhaa hoggaa qubee shaddii qabdurratti dhaabdu. Qubee shaddii qabdurratti hoggaa dhaabdu nabrii gootaa jenne. Maaliif jennaan qubeen irra dhaabdu sun lama qubeen shaddiidha. Namni ammoo sukuuna irratti hoggaa dhaabu lama bakka takkaa sukuuna godhee irra dhaabuun ni ulfaata. Kanaaf takka ni hafti. Takkittii kufte san akka isiin agartee irraa kufte akeekuudhaa fi sagaleen nabrii tun fayyadamuu qabdaa jedha. Fakkeenyaaf nabiyyi hajau inna Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna ala nabiyyi, nabiyyi jechu aslii yaa'iin shaddi jechu. Ala nabiyyi yoo jette waan yaa'iin tun shaddii osoo hin ta'in yaa'ii maddii fakkaata. Kanaaf shaddiidhaa ibsuudhaaf qubeen tun shaddii ibsuuf hoggaa irra dhaabamu ala nabiyyi sagalee tanaa irra dhaabama jechuudha. Akkuma sani jechuudha. Kana malee jirus qubee shaddii qabdu hoggaa irra dhaabama. Garuu qubee shaddii qabdurraa lamaa keessaa baafama. Fakkeenyaaf nuunii dhufan keessaa baafaman nabrii godhamurra. Maaliif jennaan isaan aadaa maali jennaan qubee keessaa baafamtu qubee qalqalaati. Qubeen qalqalaatiis isiin lachuu waan mul'attuuf jecha qubeen shaddii qabaattee hoggaa qalqalaa qabaattee irra dhaabnu jechuudha. Qubee qalqalaata shaddii qabdu irratti hoggaa dhaabamu sababa jalqabaa idghaam goonee mul'ifnee fi talammaffaa qalqalaa goonee mul'ifneef nabritti nu haajamsiiftu waan ta'eef keessaa baatii jechuutunis. Nabriin lammaffaadhaa maal jenne hoggaanii fi qubee waawii fi ya'ii shaddii qabdu qaraanu nabriin ni argamti jenne. Sharqiyyaa, qawwaamiin fakkeenya fudhanne. Nabriin bakkitti argamtu sadaffaadhaa maali jenne hoggaa qubee wantaatir qubee harfii maddiitirra gara qubee takkaffaa tan shaddii qabdutti hoggaa dabarruu jenne. Karaa gabaabaadhaan hoggaa maddii laazim tan musaqqal qaraanu harfii maddii isiitirraa gara qubee itti aantutti hoggaa dabarru sagalee nabrii tana godhuu qabnaa jenne. Sun fakkeenyaaf alhaaqa, alhaa kitaaba rakas alhaa agarteemi rakas namni irra baaftee jirtu kitaaba akka mul'atu viidiyoon jechuuf. Alhaaqa sagalee tana fayyadamtaa jechuudha. Alhaaqa, alhaaqa kalmatti hin jettu jechuudha. Alhaaqa masan waladdaalliin daabba xiqqoo ol kaafte daa daa kallattumaan ammoo daabbatiin hin jettu jechuudha. Daabba akkas gootaa jechuudha nabrii godhuun akkas. Nabriin ammoo tan afuraffaadha. Qubee hamzaadhaa yoo qubeen maddii takkaahu qubeen liin isa duraan dabartee dhuftee isarra dhaabuuf jiraatte, nabri ni jirti jenne. Nabriin afraffaa bakki isin itti argamtu hamzaa irratti hoggaa dhaabamu. Hamzaa san dura qubeen harfii maddiidhaa yookaan qubeen liin yoo dura dabartee jenne. Fakkeenyaaf, assamaa sagaleetu tana ha ta'etu fayyadamte. Assamaa agarteemi, qubee liin irratti illee hoggaa qubeen liin dura dabartee hamzaa, assawuu, assawuu akkas jettaa jechuudha. Nabriin ta xumuraatii fi tan shanaffaadhaa yoo qubee alifii tatniyaatii fi waawiin jamaacaa hoggaa koffifaman, sababa iltiqaa'a saakiniini jalaa bahuudhaatiif jecha, yeroo alifiin tatniyaadhaa kufuusaniin mufradatti qubee jechisan fakkaate, takkaahu waawiin jamaacaa kufuusaniin jechi mufrada kan fakkaatu taate, nabrii fayyadamtaa jenna. Sun fakkeenyaaf Quraana keessatti dhaaqa shajarata bakka joofaa jenna. Dhaaqa shajarata yoo jette, dhaaqa shajarata akka namni tokko muka dhandhamee fakkaataa jenne. Kanaafuu dhaaqa shajarata, dhaaqa shajarata jetta jenne. Takkaawwan mallee fakkeenyi biraa wastabaqal baaba, wastabaqal baaba nama lama tahuu ibsuuf. Kuma san waqaala alhamdu, waqaala lal laamirra gugee sagalee addaa fayyadamuu tanaatu nabri jaamaa jenne. Faallaa isaatti, faallaa fakkii ammaa asii olii dibireetti kan jiru ammoo alifii tasniyaa qabaatuudhaa wajjin ka keessaa baafamu dacawallahaadha jenne. Dacawallaha maaliif keessaa baafama? Inni waanii fi mufradatti hin fakkaanneefi jedhe. Ka biraa kan hafe ammoo waawiin jamaacaa kufuudhaan kan mufrada fakkaatu wasaalihul mu'miniin, wasaalihul jetteeti adda baafta. Kanaaf insha Allah nabriin akka waliigalaatti kana fakkaata. Har'aaf asumarra bulla. Waan baranne keessa barakaa Rabbi nuuf haa kaahu, tan hin beene Rabbi nu haa barsiisu. وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم.